hayyamtan du'aayi godhu hedduun jaalladha. Kanaafuu xiqqisha du'aayi yaa rabbi. Maqaa rabbiitiin eegalee jaansee Nabi Muhammad irratti rahmata isaa baarsee rabbiin keenya asitti waliin nu qabee tokkummaadhaan odoo diinaan waliin baasin oromummaaf jecha obboleeyyan keenya kanuuf jecha addunyaa sanarraa galan kanuuf jecha kufan isaaniif jecha asitti waliin dhufnee guyyaa kana yaadachuun hedduu nama gammachiisa. Saniifuu rabbiin obboleeyyan keenya kadu'an hunda isaanii rabbiin jannata isaatiin nu haa qananiisuun jaa. Akkasumatti nuti illee waliin haa taasisuun jaa. Fuula duraaf ammas tokkummaa teenyaan hanga adawii teenya biyya teenya irraa hafannee biyya teenya abbummaa mirkaneeffannee biyya namaa keessa baqatummaan jiraachuu jirru kanarraa gallee biyya teenya keessa akka jiraannu rabbii keenyaan nu kadhadha. Rabbiin akkasumatti haqa abbootii keenya hundaafuu kan nu dhalee haqa isaanii nu beeksisee isaan illee akka gargaaru rabbi nu haa godhu jechaa. Xiqqisho gootawwan walaloo isaanii waa'ee isaanii xiqqoo waan yaadachuu barbaadeef walaloon xiyyaalleen mi'aawu baattu xiqqisho kana dhaggeeffatan kabajaan isin gaafadha. Mata duree walaloo tanaa walaloo gootota Oromoo jetti. Jaallawwan qabsoo sabaa kalammiin jaalatu kan roorroo alagaa irraa maganfatu hawaasni Oromoo hedduu isin jaalatu. Hawaasni Oromoo hedduu isin jaalatu. Hawaasni Oromoo hedduu isin jaalatu. Gootawwan Oromoo urjii qabsoo ji'aa maqaa keenya ol qabdanii yaa obboleeyyan kiyyaa. Isiniitu beeksisee maqaa Oromiyaa. Gootawwan Oromoo kan nuuf jecha kuftan roorroo alagaadhaa obsuu dadhabdan. Gootawwan Oromoo kan nuuf jecha kuftan roorroo alagaadhaa obsuu dadhabdan. Qabsoodhaaf kuftanii lubbuu wareegtanii isin kuftanillee hin kuftu qabsoonii. Nutis ni falmannaa dhiigaa fi lubbuunii hin dagannu seenaa gootawwan hojjetanii. Yaa ilmaan aayyaa yaa obboleeyyan kiyyaa. Yaa ilmaan aayyaa yaa obboleeyyan kiyyaa. Sabboontotaa fi sabboontuu fi sabboonaa wal malee maal qabnaa. Yoomuu isiniin boonnaa yaa ilmaan abbaa kiyyaa wal qabannee biyya teenyaaf falmannaa. Lammii koo qe'eessaarraa buqqisamee ajjeefamee ka lubbuun hafees agaaziin marfamee ka lubbuun hafees wayyaaneen marfamee. Biyyuma isaa keessatti mirga isaa sarbamee diina alagaatiin hedduu tuffatame. Barraa fi baharattis bineensaan nyaatamee hamiimee hamdhiisaa waa'ee obboleeyyan kiyyaa lakkaawee waan fixuu rakkoo saba kiyyaa. Maqaaf numa jirtii biyya abbaa kiyyaa. Maqaaf numa jirtii dachiin Oromiyaa. Nu bulcha gabroomsaan dimokiraatii jedhee maqaa moggaafatee dhaadhiyoo filatee. Maqaa moggaafatee OPDO filatee. Haalaan nu miidhee biyya koorratti fuulaan nu sasseeqee nutti fakkaateeti. Misoomaa jedheeti dachii gurguratee. Misoomaa jedhee dachii gurguratee kana obsuu dadhabe sabni koo bal'aanii je'ee dirrabbihee naaf gaya gabrummaanii. Qabsaawaan ni kufaa qabsoon itti fuftii.
hindhiisnu lafatti waa'ee goototaati hindhiisnu lafatti waa'ee goototaati abshir saba koo ni dhufti bilisummaan tokkummaa jabeessaa bikkuma jirtu maraan dukkanti ni cimtii yeroo bariisaati cimtu malee numa bariiti tokkummaa jabeessuun diina rifachiifti akkasiin deebitii gumaan goototaati akkasiin deebitii gumaan goototaati injifannoon tan uummata Oromooti. Ifama gide nama dura bana tikishoni rifanna tanafi waraqaa fekata bila nudura fiide shilingi nudura faffacate akkasumatti hangana deewatti isin dubbise basa seenaadha wanni kun gartee rakkoo baliyaa keenyatti du'anii fi kan biyyarraa baqachaa jiranii kan akkasii bahara keessa dhumaa jiranii roorroon ilaa ammaa nurraan dhaabbanne nuti kadabare yaadachaa jirra malee kan amma lubbuun jiru hedduu miidhamaa jira namni keenya Yaman keessatti akkasitti beelaa fi qawweedhaan waadamaa jiran Suuriyaa keessatti kan namni waa'ee isaanii quba qabu hin jiru Masrii keessatti akkasii Suudaan keessatti guuraa biyya deebisaa ajjeesaa jiran Keeniyaatti akkasii yaani bakkuma hundattuu namni keenya miidhaa cimaa keessa jira saniifuu nuti yoo wal qabannee tokko taane obboleeyyan keenya harakkate kanallee daabbollee taatu gad darbuuf dandeenya saniifuu tokkummaan adawwiis nurraa rifachiifti bilisummaallee karaa nu hubatti saniifuu rakkanne jettanii bilisummaan fagoodha jettaniitis abdii murinaa jabaadhaa itti fufaa akkanuma fuula duratti haa deemnu jaha talammada ammas obboleeyyan kiyya roga gammaddaniin isin jaha biyya tana keessatti illee naqee balanii waraqaa naa kennanii jiranii akkasuma guyyaa